Subhaanallah. Sheyxaanni yeroo hedduu ilma namaa kana salaata irraa deebisuuf, salaata dhoorkuuf, jama'aa dhoorkuudhaan tattaaffii guddaa godha. Allah. Nama kana yoo salaatul jama'aa masgiida dhoorke sheyxaanni waan biraa daleeysisuun laaftu. Wallaahi ee Mee dhugaa. dhaggeeffadhu qajeellotti. Salaata yoo dhiifte diliin biraa si biratti laaftu. Salaata dhiifnaan diliin biraa si bira laaftu. Zinaa godhu, maal godhu, waan adda addaa, horii namaa nyaachuu, liqii guurtee liqii nama dhoorkachuu, Hayyee. ganda duraan fudhattu irraa kurbaa dhooytee gabi ka biraatii fudhachuu, amma liqii irraa warra boo'u jira ganda kana keessa. Fi guurtee Wallaahi. liqii namaa qeensa irraa matassee jirti. Maa jalaan kafalle? Hayyee. Ka liqii irraa fuute san shir jettee bika biraatii ka biraa irraa bittu. Hayyee. Maal liqii itti kanni taate? Maaltu itti kanni siin jee? Wanni itti kannituuf maali? Narraa goree jee lolammaas. Itti hin kannin durumaan itti hin kannin. Duraan itti hin kannin. Idan duuba Hayyee. Salaanni jamaadhaa Kana dhaggeeffadhu yaa. ka gartee akkaan nuti laaffifnee masgiida kana daa'iman ol seenaa ol seenaa ol seenaa Hayyee. Zuurii irrattis subii dhiisi gaa ni hin jirtu ati salfii takka keessa nam sadii qofa qoomiin ta'e salfii takka keessa nam sadii salfii takka keessa lammaffaarraas nam sadii jarri kaan obboleeyyanuma keenya waadaa laa shakka fi daalik salaanni subii akkasi zuurii irra gartee ni dhufaa Haawwatuun faana akkumaa nu qabdii miti rabbi. Asriin jiru Hayyee. Makriibni ka jaraati Hayyee. Hayyee. ishaa'iinis tasaaniiti. Allahu. Tana ni diddaati naa hojii ragaa ba'u. Abbaan fedhe takaliitu hin jiru kootuu lakkaawe. Kootuu lakkaawe. Guyyuu suma kadhachaa ooluu dadhabne. Idan salaanni ka rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aakhira duniyaa irraa wayita deemu. As-salaata as-salaata wamaa malakat aymaanukum jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Salaata adaraa ummata kiyya salaata adaraa salaata adaraa wamaa malakat aymaanukum gabra isin harka jirullee adaraa jee duuba rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Aakhiru maa yudayya wanni maayyii irratti namni balleessuuf taa'u namni itti taphachuuf taa'u ka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaat wattaba'u shahawaat fakhalafa min ba'dihim khalfun wayta jedhu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhaloota tokkoo dhufa boo dhaloota bubbee dhaloota khaxara dhaloota dantaa hin qabne ka salaata taphatu Akkasi wallaahi dhugaa. Adaa'u salaata jee bara. Subhaan. Taraku salaata hin jenne. Salaata ni salaatan beeki salaata taphatan hin dhufu masgiida. Asriin isaa za'a 11 za'a 11 cinaa za'a 12. Waan itti jiru dhiisee lafa kaayee masgiida dhufuun itti ulfaatti. Billaa aleeka. Waan itti jiru dhiisee fedhu waan fedhetti haa jiraatu. Waan itti jirutti bal waan gurguru jirutti Bal waan godhu jiru gartee lafa kaayee chuma dhiisee masgiida dhufuun itti ulfaatti. Yaa akhi, yaa akhi jiruun takkittiin nuti harkaa qabnu salaata kana. Kheyriin takkittiin nuti harkaa qabnu salaata kana. Tanaaf gartee Hakiimu Tirmiizii maal jee? Hadiisa gartee Hasan Zayd ibn Saabit odeesse. Awwalu maa yurfa'u min annaas al-amaana. Dura wanni ilma namaa irraa ol fuudhamu ilma namaa irraa amaana. Akka gartee akhiru zamaan masgiida keessaa khushuunni ol fuudhama. Akka waan nu keessaa ol fuudhame laaladhu khushuunni ol fuudhame. Awwalu maa yurfa'u min annaas al-amaana amaanaa ol fuudhamu. Wa akhiru maa yabqaa min ad-diin as-salaah. Diin kanarraa wanni maayyii hafu salaata salaata. Salaanni sanillee badu jira. Salaata sanillee balleeysu jira. Haalli keenya haala hamaa. Akkaataa nuti itti jirru sirrii miti. Jara keenya. Salaanni qulfii milkiiti. Ati imma milkii feetaa namni maqaan gartee muslimummaa firra fudhatte. Ka kaafiraa kaafira billaa aleeka. Ati eega ani muslima jette akhi salaatan dhiisin. Salaata dhiisuu hin qabdu. Maqaa muslimummaa eega fudhattee ati nama muslimaa eega taate gartee nama salaatu ta'uu qabda. Salaata malee ganda keessa taa'uu hin qabdu. Salaata salaatuu qabda. Harkumaa nu qabanii harkumaa nu qabanii. Qulfiin tee milkiin qulfiidhaa salaata. Sallallahu alaihi wasallam. Hongoon gartee qulfiidhaa idaa'atu salaat. Salaata balleessu, salaata taphachuu, salaata dhiisuu. Alaihi wasallam. Yoo khasaaraa feete nama hedduumma gartee fiiloon sammuu tuqamu jirti. Dhugaa keeti wallaahi. Dargaggeessa hedduu. Dhugaa keeti sheekh. Wanni fiigu sin dhaqqabu, wanni gartee si dhaqqabu hin jiru. Akii, bikkiitti haaratti fudhattu salaata masgiida kana. Ka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wayta yaaddawan, "Yaa Bilaal, arihnaa bissalaati." Subhaanallah. Laaladhu. Subhaanallah. Nuun salaati yaa Bilaal, dafi. Subhaanallah. Salaata, salaata. Jaa Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Wanni si gammachiisa salaata rakaa lama wayta salaatte ati gartee khalaas qabbanooyte, yaanni wayta si ajjeese. Subhaanallah. حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء جي وجعلت قرة عيني في الصلاة، وجعلت قرة عيني في الصلاة. صلاة خيست. Mee dhabe. دسي إجا قمتشو صلاة خيس. إذن أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. Dura wanni gartee gaafa qiyaamaa gabrichi hisaabamu maali? Salaata akhi. Dura salaataa si hisaabamaa. Dura interview wanni ati gaafatamtu gidee UN dhayte kanaa yoo siin jaa waan san duraa xannaa taate. Akkasuma kusee biyya keenya. Eessaan border yoom murtee, yoom border irraa nama gaafatan guyyaa fi qanii maarree haffasi. Hayyee. Uumat akkasumatti haffasutti hin jiru. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Wallaahi. Borderri dura si gaafatan salaatas jennee sitti himna ammaas. Gizee dura gartee kaafiraa dhayte. إذن أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. Subhaanallah. فإن صلحت صلح سائر عمله. شوف. Subhaanallah. Yoo salaanni tolte, dalagaan cufti ni tolte. لأنه salaanni isaa gizee ni dhufee sirritti salaatee deeme, wallaahi gabbee zinaan godhu, horii namaa nyaatu, hamtuun dalagu. Salaata kamine? Salaata gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi "صلوا كما رأيتموني أصلي" jee. Salaanni immoo nuti gartee dhaalmayaan salaannu gabbaanullee.